Waboon kaayyoodha. Hoogganni ni jijjiiramaa kan hin jijjiiramne waboodha. Akeeka galmaan ga'uudhaaf waggoottan 50 oliif itti fufinsaan hojii hojjetaa akka jiru haga har'aa amma Oromiyaan walaboomtuu fi dirreen biyya keenyaa walaba taatutti kaayyootti cichee ka jiru waboodha. Bara dhufaa darbaa hooggansis ni jijjiirama ni wareegama. Kan hin wareegamnee fi hin jijjiiramne kaayyoodha. Waboo jechuun immoo kaayyoodha. Galatoomii dhaamsa ulfaattuu fi gaarii nuu dhaamte. Haa ta'u jaallan namni waa'ee kaayyoo beeku, namni waa'ee waboo beeku, namni akeeka waraanni kun dhaabbateef, akeeka abaawoon itti bu'uurameef qabsaa'u barumaan kaayyoon sun lafatti harca'ee nafu. Namuu jiruuf jireenya isaa, lubbuu isaa, maatii isaa, labata isaa dabaree warri qe'ee irratti maatiin itti dhumee jira. Kan manni guutuun itti gubatee jira kaayyoo kanaaf. Kan itti qaamaa hir'atee jiruuf jireenya dhabeetu jira kaayyoo kanaaf. Egaa kaayyoon kun kan abbaan arge akka barbaadetti oofudha miti. Kan abbaan barbaade kiisatti naqatee ittiin deemudha miti. Kun waan kaayyooti, waan akeekaati. Ilaamee oosumatti deebine waa'ee jaarmiyaadhuma keenya keessatti yoo deebine bara 2024 keessa qorannootu ture. Qorannoo jaarmiyaa. Maalii fi miseensi nurraa harca'ee rakkoon nuti qabnu maali? Dirree keessatti rakkoo hedduutu dhalatee waraanni bilisummaa Oromoo kaan diinatti galee walunkuree wal lolee wal dhiigsaa ture. Biyya alaa keessatti namni nurraa fottoqee bayee taa'a. Mormiitu jira. Waan kana nu biraa rakkoon jira moo qaama biraa rakkoon jira? Wanti kun qorannoo naa geggeeffamuu jennaani qorannoo tokko geggeessine akkuma jaarmiyaatti jechuudha. Miseensi jaarmiyaa godinaalee 6tu jira. Godinni Imo waan sana keessatti hin hirmaanne gaaf sana godina hin taane akkuma garee Imootti jiru. Godinaaleen 6 irratti walii galanii waa hedduu qoratanii qorannoo sana keessatti waa hedduutu mul'ate. Wanti qorannoo sana keessatti mul'ate tokko namni jaarmiyaan kun koree guutuu qabdi. Koreen kun hojii ishee irra hin jirtu ka jedhudha. Namuma tokkotu koree tokko iddoo 5 qabatee jira. Miidiyaaf sabqunnamtii yoo jenne namni qunnamtii godhu namuma tokko. Hoogganni jaarmiyaa namuma sana. Gorsaa ajajaa olaanaa kan ofiin jedhus namuma sana. Dippiloomaasirras kan hojjetu namuma sana. Keessayyuu qorannoon naannoo Ameerikaatiin nutti dhufte kan akeekiti jechuudha. Qorannoo sanarratti ani walitti qabaa qorannoo sanaa yookaan dura taa'aa qorannoo koree nama 3 qabdu. Egaa waan sana sirnaan dhiyeessinee gaafa kuni ta'uu hin qabu jedhamee wantoota jiran himnu rakkoon biraa dhalate jechuudha. Rakkoo dhalate sanarratti furmaanni haa godhamu jechuudhaan dallanamee gurmuu hayyootaa ka jedhamu tokko biyya alaa kana keessatti dirreedhaan walitti hidhamee dhufee asitti dhaabbate. Inni sunis diigamuu qabaa. Namni sana godhe warra ijaarsaaf siyaasaa tokko ana, lammata immoo istaafii ijaarsaaf siyaasaa warreen sanarratti xaxamee jechuudha. Egaa kun dhalee dhaqee rakkoo biraa keessa galchee monopoolii godhanii namni tokko waa hunda qabatee deemuu barbaadaa jechuudha. Namni tokko waa hunda qabatee deemuun sirna akka hin taane fuuldura dhaabbannee itti himuu jalqabne yoo kana rakkoo funaanamtee gara biraatti deemame. Kanatu jaarmiyaa kana keessaa tokko jedhee volkaanoo rakkinaa dhalche.
dhodhoose. Haa ta'u koreen jaarmiyaa ABO biyya alaa nama 7 ture. Nama 7 keessaa namni 4 gadhiisee ba'eera. Tokko ana barreessaan ni ba'e, itti gaafatamni dippiloomaasiis ni ba'e, to'ataan keessaas hin jiru. Warreen hubatoon beekoon jaarmiyaa hooggananii beekan, warreen yoodhuma dhimmuma hojii irratti illee hojii hojjetan, warreen kun rakkoon jaarmiyaa keessa jirtu sirrachuu dhabuu shidinnaan rizaayin godhanii ba'an. Iyyata peejii hedduu akkuma nuti qondaalonni 90 iyyatanii namni dubbisu dhabee haga ammaatti akka waan namni jaarmiyaa keessa naman dhiibnetti namoonni miidiyaa irratti ba'anii yeroo waa odeessan ni dhageenya. Namoonni ofuma odeessan 1 2 3 argaa jirra. Kuni seeraan ala deemuu waan agarsiisuuf inni kun gaafiin gaafatame waan gaafiin sun jettu waan gaafatameyyuu warreen dubbisanii hubachuu hin dandeenye, warreen waan sanayyuu hin argine, waan hin jirre fuudhanii yeroo isaan jaallan irratti dhoqqee hin beekamne kan silaa koreen seeraaf to'annoo murteessitu. Koreen seeraaf to'annoo jaarmiyaa kana keessatti jiru dabballeedha. Nam tokkotu koree seeraaf to'annoo ta'ees hin beeku biyya lafarratti. Nam tokkoon sun immoo nama dabballee jaarmiyaa kana keessa deemee halkanii guyyaa jaarmiyaa diigu, kan callisee oduu qofa odeessaa oolu namoota akkasiitu jira jechuudha. Dabballeen qaama tokkoof ijaarame, nama tokkoof ijaarame, nama itti dhiyoo yookaan wanta tokkoof itti dhiyaatee ijaarame koree seeraaf to'annoo ta'ee hojjechuu hin danda'u. Koree seeraaf to'annoo jechuun nama walabaa, nama rakkoo jaarmiyaa keessatti dhufte seerarra dhaabbatee hoogganuu jechuudha. Kunis hin taane. Egaa koreen seeraaf to'annoo hojiirra akka hin jirree fi koreen seeraaf to'annoo sun immoo nama pirooppogaandaa qofa hojjetu, dabballee waa ijaaru, ka nama diigu, ka olola oofu fi namoota callisanii gurri isaanii waan dhageenye afaan isaanii qofti dubbatu walitti qabaniiti jaarmiyaa kana keessatti rakkoo fidanii jechuudha. Kana kan godhaa jiru nama hojii jaarmiyaa kana keessatti hojjetamu hunda ishii dhuunfatee kiisitti naqatee namoota walitti dhadnaa qabaniin dirree irratti siyyatameera. Hogganni jaarmiyaa kanaa guddaan dirree jira. Xalayaan namoota 90 iyyatame, qondaalonni 90 walitti dhufee hiyyanne kanuma nuti keessa jirru. Xalayaan sunillee isa bira ga'ee deebii nuu deebisuurra mandara keessa deemee hogganni yeroo nam tokko lameedhaan gaafatu horii nuu buusaa maal godhaa rakkoon akka hin jirretti amii gadhiisan arginaa jechuudha. Namni jaarmiyaa kanaaf bakka bu'e jedhanii abbaan diinagdee maal inni xalayaan ergamu kun jennaan ani waan an beeku hin qabu nama naan jedheedha. Elaa jaallan nuti miseensonnii fi qondaalonni jaarmiyaa kana keessa jirru yaada keenya ukkaamsuu danda'u. Waan nuti dhiyeeffannu fudhachuu dhiisuudhaan ukkaamsanii akka dantaan isaanii walitti dhutti wajjin hojjechuu danda'u. Garuu waboorra nu dhoowwuu hin danda'an. Waboon kaayyoodha, akeeka waan ta'eef. Qondaalonni as keessa jirru kun waraana bilisummaa Oromoo ni gargaarra. Waraanni bilisummaa Oromoo obboloota keenya. Waraanni bilisummaa Oromoo ilmaan keenya. Waraanni bilisummaa Oromoo abbootii keenya. Waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoo kan kooti kan keeti kaayyoo keenya kan itti umurii keenya gubne kan kaayyoo isaaniitti rakkina isaaniitti rakkinni kaayyoo Oromoo isaanis qaqqabee nus qaqqabee itti deemaa jirrudha. Ela kanatu walitti nu fide, rakkootu walitti nu fide, kan walitti nu fidee walitti nu hidhe akka wajjin dhaabbannee waagoonu kan nu godhe dhiibbaa nurra geessedha. Fakkeenyaaf waa'een dhiibbaa ijoollee godina Imoorra ga'e
diinagdee isaan ofii xaarratanii waraana bilisummaa Oromootiin gargaarra waraanni kun kan keenya kaayyoo keenya galmaan ga'uudhaaf kufaa jira ittiin gargaarra jedhanii too walitti qabatan fuudhanii garee hin hojjenneef garee hin jirreef diinagdee dabarsan. Kana gaafa arginu diinagdee dhumti darbaa jiruyyuu haqaan deemaa akka hin jirree fi namni wal fakkaatu qofti akka wal fakkaatutti waa godhaa kan jiru diinagdee kanana ni gumaache namni biraa fuudhee yoo dabarse waan santu deemaa jechuudha. Yoo barbaadan hattuu sobduu gantuu maalo kuni aadaa bar durii itti namni wal himachaa ture aga ammaatti fuulli isaa kan hin jijjiiramin. Yoo akkas jedhan akka waan ati naatee baqattee hojiin hojjannee tokkotti gaafa isaan tokko si tumatan sagalan bokokaani nan jabaadha. Dhugaa irratti yoo namni si tuqe ni laafta. Sobaan garuu gaafa namni si tuqe xiiqii sitti bula. Hojiin kunis ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo qabeenya Oromoo maraati. Qabeenya hunda keenyaati. Kanaaf diinagdee nama tokkoo fuudhanii nama biraatiif dabarsuun yakka cubbuudha. Namni cubbuu akkasii yeroo kana keessatti lubbuu isaa dirree kaa'ee iddoo akkasiitti cubbuu akkasii hojjetu saba Oromooti saba Oromoo bilisa baasuuf otoo hin taane lubbuu isaa waan ofii isaatiif fedhe qofa hojjetee deemuu nutti agarsiisa. Agarsiiftuu gaariidha. Wanti kun jala dhaabbatamee dhugaa baasuun dirqama. Amma nuti miidiyaa jaarmiyaa ABO biyya alaa miidiyaa walabummaa Oromiyaa jedhamu dhaabbanneerra. Miidiyaan kun ifa baasti. Miidiyaan kun addunyaadhaan wal nu barsiifti. Miidiyaan kun rakkoo Oromoo keessa jiru, rakkoo mooraa qabsoo Oromoo keessa jiru, akeektuu diinni qabsoo Oromoo irratti gootu keessaa fi alaan uummata Oromootiif uummata addunyaatiif ibsiti. Miidiyaa kana jabeeffachuudha. Miidiyaa kana amiidhaan otoo isheen hin dhalatiin kichuutti cabsuudhaaf irratti aadaa jiru. Hin danda'an garuu. Maaliif? Dhugaa qabannee jirra waan ta'eef. Maaliif? Saba keenya har'a qeesaa keessatti qalamaa jiruuf wabii ittiin ta'uudhaaf sagalee isaa ta'uudhaaf rakkoo jaarmiyaa keessatti bara dhufaa darbaa deemaa jiruuf ittiin sagalee ta'uudhaaf miidiyaa kana dhaabne. Kuni hoggansi jaarmiyaa kanaa olaanaan miidiyaan kun bifa ittiin inni jabaachuu danda'uu fi miseensotaaf deeggartoota jaarmiyaa kana jala jiran akkaataa akka ija isaanitti miidiyaa kana eeganii jabeessanii guddisan irratti dhaamsa akka nuu dhaamu dhumarratti akka nuu godhu abdiin qaba. Elaa jaallan hamattuun miidiyaa irratti yaatee maqaa qabsaa'ota gameeyyii maqaa adda addaa itti moggaasanii saamtuu hattuu fakkeessanii maqaa jaarmiyaa hogganoota jaarmiyaa kana keessa jiran. Jaarmiyaa kana lafaa kaafnee halkanii guyyaa irratti hojjennee waggoota lamaan kan gadhaabe nuyidha. Ijoollee tokko isaaniitiin beenna warra achi keessa jiran eessarraa akkamittiin akka hojjenne hunduu wal beenna. Har'a gaafa jaarmiyaan kun jabaatee guddatee sadarkaa kana ga'u namoonni callisanii afaan qofaan akka re'ee obobsanii callisanii iyyuu qofa otoo hin taane hojiidhaan hojjetanii walitti agarsiisudha. Nus jaarmiyaa keenya ni ijaarra ni utumna. ABO woboon dhaaba keenya jaarmiyaa keenya woboon gaachana keenya uummanni keenya miseensonni keenya deeggartoonni keenya fuuldura keenyatti hojii kana milkeessuudhaaf jabaannee haa hojjennu siniin jedha. Dhaamsina ni qabu. Isuma kana isatti haanu jaallan yaada walirraa fudhannee mana kana keessatti waan deemu tokko lama sadiin irratti mari'annee dhumarratti immoo gara fuula duraatti maal gochuudhaaf akka qabnu fuulduratti akkamittiin tarkaanfachuu akka qabnu dogoggoroota jiran akkamittiin sirreeffachuu akka qabnu bifa dimokraataa ta'een bifa walaba ta'e namuu yaada isaa dhugaa ibsatee yaanni nuti har'aasaa jirru mana keenya keessatti haasa'u jirra.
akkamittiin akkam fuulduratti tarkaanfachuu dandeenyu irratti haa mari'annuun siniin jedha. Fayyaa ta'aa ulfaadhaa. Namni yaada qabdan harka baasaatii dubbadhaa. Yaada bibilchaataa gaafii bibilchaataa wanta dhugaatti sammuu namaa keessa naanna'u waan namni tokko lama saditti dhukkubu wal faana arguudhumti keenya waan kaleessaas waan har'aas waliin hubachuun keenya waa arguun keenya waa furmaata ta'a. Guddoo ulfaadha. Rakkoo tokko furmaata jaarmiyaa keessa jiru fiduudhaafi tarkaanfiin bu'a qabeessi yookaan rakkoon sun maalii? Maaltu rakkoo ta'ee jaarmiyaa tokko keessatti furmaanni kan dhufuu danda'u? Rakkoon maal ture yoo jettee rakkoo ilaaltedha. Rakkoo ifatti adda baasanii beekuun dirqama ta'a. Rakkoo keessaa maddee maddi rakkoo maalii yoo jennee beekne fala ta'a. Eenyutu immoo madda rakkoo kanaati? Eenyutu immoo rakkoo kana fide? Eenyuun immoo rakkoon kun immoo eenyu ubaa? Ragaan agarsiiftuu waan kanaa hoo maali? Rakkoon yoo hin beekne furmaata sirrii argachuu hin dandeenyu jechuudha. Amma rakkoo barre jaallan eessaa dhufte maddi rakkoo? Nama tokkotu waan hoggansa jedhamu kana walumaa gala uummata Oromoo jaarmiyaa Baawoboo dirree alaa kiishii keessatti harka tokkoon naqatee deeme jechuudha. Nama tokko namni tokko yoo akkas godhee kiisatti naqatee deeme akkatti adda baafatu iyyuu hin beeku. Ummatti cafaqee qabate jechuudha. Gaafa akkas ta'u maaltu ta'a? Tuffiitu jira jechuudha. Eenyutu tuffatame? Uummata miseensa jaalattootaa fi warra jaarmiyaa waraana kana jaalatantu tuffatame jechuudha. Nama ofan qaba. Nama yeroo hunda waan rakkoon jaarmiyaa kun keessatti dhalatu dhalchee namoonni qondaalli 90 gaafilee qabxii 10 qabu furmaata isaa wajjiniin rakkoolee tarrisee dirree qabsoo hamma jaalaniin gaafattu kana hoggansa olaanaa ajajaa olaanaa jedhamu sana bira ga'e. Koree hojii raawwachiistuu sana bira ga'e. Qondaalota zoonii irra jiran bira ga'e. Hogganoota zoonii. Achitti amma mataa wal dhukkubsanii deebiinsaa eeggachuu jirra ammallee abdiin kutanne. Quban qabu quba qaba. Mandara keessa deemeetii kootta nu tajaajilaa nu gargaaraa jechuu jira hoggansi olaanaan ajajaan olaanaan namoota biraatiin. Eenyutu inni suudhaaf abbaa badii kana. Abbaa badii kana dhalche bira goruudhaaf wanti kun taate jechuudha. Quba qaba. Isa biraa bahee dhufeeti inni horii namaa karaa dabsee akka hin gabaafamne godhee diinagdeedhaan namootarraa maallaqa fuudhe maallaqa dhorkataa jiru ol bahee yakkamaa nu godhee dubbataa jechuudha. Maaltu deemaa jira? Xiiqii. Maaltu deemaa jira? Eenyutu maalla godhaa? Eenyutuyyuu maallu godhaa? Kun tuffii eenyuti? Tuffii uummata Oromoo. Kun tuffii eenyuti? Tuffii qabsoo Oromoo. Tuffii qabsaa'ota Oromooti. Waan biraa miti. Gaafii gaafatame, gaafiif deebisuudha. Lakkii dhugaa qabdu, lakkii dhugaan qabdan jedhanii himuudha jechuudha. Kun hundumtuun taane. Kuni maal agarsiisaree? Tuffiidha jechuudha. Hogganaan kana wallaalee miti. Namoota dhuunfaatti bilbilaa bulu halkan odeessi gabaasaan ni jira. Maaliif kun ta'a? Rakkoo dhalatte sana yoo namni sun irraa siqe waatu badaa jechuudha. Waadaa nama dhuunfaatu jira jechuudha. Kan rakkoo dhalchetu jira. Rakkoon dhalatte sun immoo furmaata haa ta'u.
kan gabbayee dutummoo qopheeffatanii jechuudha. Kan waan saayyuu quban qabaanne kan akka biluutuuzii namni muuziqaa waan biraatti ergutti itti erganii iyyisiisantu jiru jechuudha. Kanaaf inni waa'ee diinagdee ammas hin dubbattan sinuu argaa jirtu gaa isa kan biraa booddeetti dhumna. Diinagdeen akka jaarmiyaa ABO'tti nuti asitti waadaa walii seenne haga ammaatti diinagdeen abbaa biraa socho'ee yoo jiraate yookaan immoo karaa miidiyaa kanaatiin isa haga ammaatti gumaachi namni godhe yoo jiraate abbaan godhe gabbee kana anatu kana godhee miidiyaa kana kanaan utubee jedhee gabbee dubbachuu danda'a jechuudha. Takka miseensirraa diinagdeen fuudhame hin jiru. Wanti diinagdeen nama gaafatame hin jiru. Aga hammaatti jaarmiyaa keenya keessatti wanti godhamaa jiru wanti siniin ala godhame hin jiru sinuu beektu. Sinuu beektu namni irraa waa fuudhame abaluun irraa fuutee danda'a jechuu kooti. Inni kun maqaballeessiin aadaan maqaballeessii aadaan gantuu haadaan attuu waan ofii isaaniitii godhan namaan jedhu jechuudha. Waan ofii godhan namaan jedhu. Kan dura jaalli tokko karaa ayyaam Oromootiin dubbatanii waa hedduu hayyoota hedduutu gaafate. Hayyoonni salphatan. Jaal Karoorsaa, Jaal Jamaal, Jaal Doktor Bayyaan Soobaan, Doktora biraa tokko ka naannoo Awurooppaa kana keessatti nama guddaa jaallan kun arfan dhaqaniitti rakkoo kana furraadhanii jaarsummaa gaafatan namoonni hedduun. Deemaa sin faana argamuun kooyyuu naqaanessaa nama jedhee jaarsummaa miti rakkoo Oromoo furuudhaaf seeraa feeraan hin gaafanne seeraa feeraan hin deebine akka nagaatti gaafanne akka nagaatti hin deebine kuni dubbii tuffii uummata Oromoo tuffii qabsoo Oromoo tuffii qabsaa'ota jira jechuudha. Hashalabbee barbaadan gabbaasanii ittiin nama arrabsiisuu waan barbaadan namaan jechuu hin danda'u. Garuu har'a kan nam tokko nam lama nam sadi sammuusaa keessatti dhugaa kana argee gubataa jiru wal faana itti siqee namni baay'inaan yoo arge akkuma kanaan wal gabbisaa wal barsiisaa qabsoo Oromoo keessatti xannachaa hin dhoone hin malaane kan bara baraan mooraa qabsoo Oromoo diigu Oromoon tokko tokkoon akka kanatti jala dhaabbatee walitti himee wal hubachiisee keessaa malaasee baasuu qaba jechuudha. Yoo bifa kanaan wal gurmeessine yoo wal hubanne yoo nus rakkoo jirtu keessatti abbaa rakkoo taanee rakkoo sana hubannee argine wal hubachiifne akka kanaan malaafne dhukkuba dhullaachi keessatti hafe sana keessaa baafna jechuudha. Himbaa akka kanatti nafu. Kanaaf hirmaannaan miseensotaa maaliidha? Miseensi keenya qaamni marii kana qaamni yaada kana arge rakkoo as keessa jirtu dhugaa jirtu hubate akkamitti waan kanarra hoollee dubbii kana sirreessuu dandeenya? Maal gochuutu nurraa argama? Qabsaa'uu qabna moo itti dhiisuu qabna? Ka jedhudha gaafii guddaan. Tokko qabsoo kana namni itti si fide hin jiru. Sititti dhufe. Qabsoon kun immoo kan namaa miti. Kan hunda keenyaati. Kan Oromoo maraati. Namichi Baaldaraas namicha jedhamu tokko beektu Iskandirri Naggaa namicha jedhamu ka Finfinnee irratti Baaldaraas jedhee Finfinnee Baaldaraas jechuun Oromoota Finfinnee irraa hari'ee Finfinnee sana Amaaraaf kennuudhaaf jedheeti Finfinneen bilisa baasaa qabsaa'uu jalqaba. Finfinneen handhuura Oromiyaa keessa jirti. Gaafa achi keessatti socho'uu dadhabu dhaqee faannootti galee naannoo Amaaraa keessa dhaabbatee faannoo wajjiniin dhukaasaa jira. Maal jechuudha? Finfinnee keessa Oromoo nama hari'uudhaaf deemu. Nama Oromoon Finfinnee baala gizee baala taraa jedhee Oromoodhaan maqaa moggaase. Warri sun pippiidhaaf dubbachuu koo miti beekaa dubbii kana. Oromoon naannoo Finfinnee jiru, Finfinnee keessa jiruuf naannoo Finfinnee jiru Oromoodha. Abbaa lafa sanaati, abbaa qe'ee sanaati.
nama isaan ari'uudhaaf qabsaa turetu gaafa achi keessatti socho'uu dadhabu dhaqee faannoo wajjin hin bosona gale. Qaamni har'a faannoo wajjiniin waliigalee araaramee waliin haasa'u si ishee qabsoo Oromoon gargaara, si isa qabsoo Oromoon gargaara, nu warra qabsoo Oromoo gargaarra, nu warra itti miidhame, warra itti dadhabe, warra qabsoo Oromoo keessatti aarsaa bu'aa bayii kaffalee fi gaafiin keenya dhagaamuu didee gaafii warra faannoo dhagaamee warra faannoo wajjinii warri firooma godhatanii miidiyaa irrattis ta'e lafarratti waliin haasaa eegalan warra kaleessa kaarruu mormarraa kute jaalkaarruu mormarraa kute warri uummata Horroo Guduruu keessatti dubartii ulfaatii fi uummata keenya mana keessatti akka nama boqqolloo affeelutti affeele ibiddaan guggubee qeerraa baasee jimlaadhaan fixe warra Shawaa Lixaa keessatti noonnoo irratti uummata keenya qawweena kaayee cidharratti maatii guutuu qe'ee guutuu guggube warra Basma'aam jedhee Salaale irratti uummata keenya mormarraa kute daa'ima dhalattuu qe'ee irraa buqqise warra uummata Walloo Shawaa Roobit irraa galan makiinarraa buusee qottoodhaan kukkutee fixe warra uummata keenya Walloo makiinarraa harcaasee rasaasatti roobsee jim godhe faannoo warra Ramadaana keessa uummata keenya heegee yeroo soomaa irratti dhukaasee uummata keenya dhalattuu daa'imman fixu warra isaan faana marii faannoo faana godhatee faannoo faana waliigalee aangoo impaayeraa barbaadu warra qabsaa'otaa fi miseensota jaarmichaa rakkoo keessatti uumamee fi iyyata karaa seera qabeessaa karaa naamusa qabuun iyyatee deebisuu didee warra sana baruu dhumtiyyuu beeku dhumtiyyuu fuuldura keenyaaf akkatti deemnu nu gaafataa jechuudha. Kanaaf qabsoon kan uummata Oromooti. Kan achi keessa ilmaan keenya, kan achi keessa obbolaa keenya, kan achi irratti qabsaamaa jiru dachee keenya biyya keenya nam tokkee nam lameen akka barbaaddetti mooraa qabsoo Oromootti fincaa'u gaafa deemtu abbaa feetes yoo taate ji'a 9 dhalatte nus kan uummata keenyatti agarsiifne akka dandeenyeen qabsoofne irra aanuun dirqama keenya isa kana kuni hirmaannaan nuti gara fuula duraatti gochuu dandeenyu sagaleen keenya akka ukkaamamee namne akka lafatti hinamne waan barbaannu walitti hidhannee miseensi ilmaan Oromoo haqni kun dabuusaa argan sirritti walitti dhufanii waan kana haqa kana ifa baasaa qabsoo keenyatti fufuun waraana keenya waan dandeenyeen gargaaruun kun kan keenyaas nin jedha. Fedha keenya duwwaa miti wanta kanan goonuuf kaayyoodha. Kaayyoo jaarmiyaa rakkoo jiru kaayyoo kana furuu dhiibbaa gochuun dirqama keenya waan ta'eef. Kanaaf furmaata 1 2 3 jennee walitti dhufnee lafa kaanneetti deemuu danda'uudha qabna. Miidiyaa walabummaa Oromiyaa kaayyoo akeeka ganamaa qabattee cunqurfamtootaaf sagalee taatee har'a lafarraa biqilaa jirtu kan isheen hirriba nama dhoowwite otoo guddina tokko diinagdee tokko madda tokko gaazexeessaa sirnaa tokko argatiin har'a hirriba nama dhoowwite boru gaafa bargaagdee miseensa ga'aa godhattee saba Oromootiif walabummaa jechuma walabummaa bilisummaa dhaadannoo ishiin dhageessistuuni seexan Oromiyaa keessatti dhiiga ilmaan Oromoo xuuxu ni diigama ka jedhu abdii qaba. Dhugaa dubbachuudhaaf gaafiin isin gaafattan wanti nuti yaalin hin jiru yaalatuma jirra abdiin kutanne arras borus hin kutannu ni obsina obsaas turre otoo akka damni nurratti deemuu fi cubbuun nurratti geggeeffamuu fi somni dharri wal hiree nurratti deemaa jiru gabbaanee waa dubbanna garuu saba kanaaf ummata kanaaf qabsoo kanaaf kaayyoo kanaaf aga ammaatti afaan baalagii gabbaaneen dubbanne
of galateeffanna, wal dhageenya, hayyootan nu keessara, beektotan nu keessa jira, dargaggeessa jira. Sin hundumti keessanuu hayyuu beektotadha. Namni dammaqee mirga isaa gaafatu hayyuudha. Kanaafi wanta badee silaa kan nam tokko namni lama keessa isaatti qabatee itti rakkataa ture har'a waliinuu arginee waliin dubbachuun baay'ee gaariidha. Har'a nuti isaan hin salphifnu. Isaan garuu nu salphisuu barbaadu. Bakka isaan dhaabbatanii har'a haasaan kana kan gurratti godhe nuyi. Garuu qabsoodhaaf yoo taate hin taati. Saba miidhuu irratti yoo taate garuu hin taatu. Maaliif ammas qabsoo nu barbaachisaa jechuudha. Gaafa qulqullaa'e, gaafa calale, gaafa sirritti calale qulqullaa'e bilisummaanis yoo dhufe mi'aa. Kanaaf fayyaataa ulfaadhaa warra sirratti yaada hedduu kaasta wanta dubbatamte wanta qulqulluudha, waan sirriidha. Sagaleen kuni ukkaamamee hin hafu ni bilisoomna. Jaalala waan guddoo ulfaadhu jaalala sirratti argamtan marti keessaniyyuu